nama maracha shakar bana kacha malengacha dugani ga nama maracha darbelala natta kayam terata darbelala porta bala bata darbelala enyutu sarme bata darbelala baris barafakata darbelala kam falfalum furmatu darbelala barra kabari rasa darbelala sakal tamagar bagusa darbelala wan falu chukusa inshakinemo inshakinere inshakinemo bata jiran jiranyatu oda hunda chalu antu bobefatu borata gorma duga borata bore galchu basaki basaka basaki basaka basaki basaka basaki basaka inshakinemo inshakinere inshakinemo jayon taboti marmati akkamitan jisa dagamte narrati tamarti taboti marmati jayon taboti marmati akkamitan jisa dagamte narrati tamarti Adisa abban biyya gachamaleef mal barbaadam inti balligaalle Adisa abban biyya gachamaleef mal barbaadam inti balligaalle Darbeelalla wallo argituu teega Darbeelalla raayya raayyummaa beega Darbeelalla kannachi hiddatti mirga Darbeelalla achitu kan as dhiiga Darbeelalla hindi adam fagaatu Darbeelalla dinga dinga daatu jira Darbelala Impari tudi tumale Darbelala Kambori tifur jira Jiran jira bata jiran jira nyatu Oda hunda chalu antuti bobefatu Boratan gorma duga basaki basaka basaki basaka basaki basaka basaki basaka inshakinemo inshakinere inshakinemo inshakinere ora tirarati udelon ora tirarati busi farda korra wanda bo wanda badabati ora tirarati udelon busi farda korra nabo wanda badavati uhoy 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 Aye ashama akkam jirtu hordoftoota walabummaa news network kun sagantaa marii keenyaati. Warri amantaa musliimaa Ramadaana ji'a guutuu ibaadaadhaan dabarsaa turtanii baga nagaan sooma Ramadaanaa hiittan Eid Mubaarak jenneerra. Sagantaan keenya har'aa sagantaa mariiti. Sagantaa marii keenya har'aatiin
akkuma kanaan dura dhiyeessaa turre keessummaa tokkoon qabaa. Keessummaan koorraa Dr. Barsiisaa Barii jedhamu. Dr. Barsiisaa Barii itti gaafatamaa dippiloomaasii adda bilisummaa Oromoo biyya alaati. Haalli nu irratti marii goonu adda bilisummaa Oromoo maal keessa jiraa fi haala taatee baatiiwwan kana keessa taa'aa turan irratti marii goona. Kanaaf Dr. Barsiisaa Barii afeerraa keenya kabajanii asirratti argamuu keessanii fi guddaa galatoomaa anaa dhufuun isiniin jedha. Ayyee isinis hedduu galatoomaa sagantaa keessan irratti afeeruu obboleewwan keenya warri amantaa Islaamaa hordofan immoo Eid Mubaarak kan nagaa isiniif haa ta'u jennee jalqabna. Haa ta'u gaa asumaan beeksisa qabnu warri miidiyaa keenya hordoftanii saatalaayitii irrattis nu hordofuu dandeessu. Akkasuma peejii Facebook keenyaatii fi YouTube irrattis nu hordofuu dandeessu. Inni asumaan beeksisa dabarfanna. Dr. Barsiisaa mee taatee baatii kana keessa ta'aa ture hundumti keenya hordofaa turre miidiyaadhaan sooshaal miidiyaanis hordofaa turre addi bilisummaa Oromoo maal keessa jira? Itti dabalees immoo haalli hayyu duree adda bilisummaa Oromoo irratti raawwate maal fakkaata? Egaa adda bilisummaa Oromoo haalli amma keessa jiru haala qabsoo cimaa keessa jira. Akkuma uummanni Oromoos, uummanni Itoophiyaas, uummanni addunyaa quba qabu rakkina guddaadha kan dhaaba sana irra gahaa jiru. Karaa nagaa rakkina qawwee otoo kaasiinii mari'annee rakkina biyya sanaa haa furru kan jedhuu fi yaada olterneetiif ta'e yaada filmaata qabu yaada saba hundaa ammatu kana waan dhiyeessuu fi gufuu fi uleen itti baay'atee rakkina baay'atu irra gahe. Gara ayya dureetti yoo deebine ayya dureen adda bilisummaa Oromoo Jaalli Daawud Ibsaa erga biyyatti deebi'eeti yeroo itti bilisa ta'ee hojjete tokkoyyuu hin jiru hin turre. Ifaadhaanis karaa ifa ta'es karaa dhoksaanis sochiin isaa jala bu'amee haala rakkisaa keessa ture. Erguma biyyatti galee waggaa 3 irraatii asitti jechaadha. Erga waggaa tokko asitti haalli jiru immoo ifatti akka uggurri irratti godhatamu waardiyyaa irraa hidhuu miseensota waliin hojjetan hundasaa janii jalaa hidhuu haala akkasii irraattiin ittuma cimaa dhufee kunis yeroo yeroodhaan itti jabaachaa dhufeeti. Amma sadarkaa dhiyoo irratti ta'e kanarra gahee jechaadha. Kan dhiyoo kana xiqqoo kan sadarkaa adda godhu kan haala dhumaa sadarkaa uggurri isaa sadarkaa olaanaa ta'etti akka sanaatti haala xiqqoo nama gaddisiisuutiin mana itti cabsanii halkan seenanii ugguranii haala kana keessatti jira. Egaa kana kominikeeshiniin miseensa isaa wajjinis haa ta'u jaalalawan isaa waliin qabus maatii wajjinis qabus hin jiru yeroo ammaa kana. Kanaaf waan inni irra jiruuf haalli inni keessa jiru wanti beekamaan hin jiru jechaadha. Kanaaf uggura sadarkaa guddaa keessa jira jechaadha yeroo ammaatti. Tole addi bilisummaa Oromoo akkuma dhagaa turre qabsoo hidhannoo geggeessaa ture. Qabsoo hidhannoo geggeessaa ture kana keessaanii haala jijjiiramaa dhufeedha jechuudhaan mootummaa Itoophiyaa wajjin kan inni haasa'ee biyyatti galee. Mootummaa Itoophiyaa sana wajjin yeroo biyyatti haasa'ee biyyatti gale sana iyyuu immoo biyyatti galuu sanarraa eegalee rakkina guddaatu isa mudatee rakkinni kun gaafasuma kaasee eegalame waan jedhamutu jira. Addi bilisummaa Oromoo kana maaliifitu sodaataniitu sadarkaa kanatti adda bilisummaa Oromoo filmaata keessa baasuuf yookaan immoo uummata Oromoo irraa adda baasuu barbaadu? Addi bilisummaa Oromoo kan sodaatamu actually mootummaa kana duwwaadhaan otoo hin taane durirraa kaasee kan sodaatamudha. Maaliif biyya sana keessatti walqixxummaan hin jiru, mootummaa walqixxummaa hin jiru, kan deemaa ture mootummaa saba tokko ol kaasee saba kaan cunqursee jiraatudha. Kuni sirna kolonii irraa jalqabee kan turedha jechaadha. Addi bilisummaa Oromoo fi warri sirna federaalizimii hordofan immoo biyyi suni hunda keenyaafidha. Kanaaf hundi walqixxummaadhaan biyya sana ijaarratee waliin jiraachuu qaba.
sirni dimokiraasii jiraachuu qabaa. Hiree murteeffannaa namaa kan addunyaa irratti mirkanaa'ee jiru nu birattillee biyya Itoophiyaa keessattillee hojiirra ooluu qabaa. Mirgi namaa kabajamuutu itti qaba. Mirgi kan nam tokkos kan waloos kabajamuun itti qaba kan jedhu kaayyoo fudhatee wanta ka'eefi kaayyoon kun immoo warra sirna cunqursanii olaantummaa saba tokkoo, olaantummaa afaan tokkoo, olaantummaa aadaa tokkootti warra amananiif hin ta'u. Kanarraatiin kan ka'e durirraa kaaseetiin sodaatamas hin jibbamas jechaadha. Otoo jiruu, otoo socho'aa jiruuti akka hin jirretti yeroo irratti darbamullee ture jechaadha. Erga waggaa 30 as sirni dargii kufee sirni wayyaanee eegalee adda bilisummaa Oromoo yeroo bara 1991 carraa argatee mootummaa keessatti konstituushinii heera amma jiru kana heera hiree murteeffannaa dabalatu heera amma jiru kana waliin wixunuutti carraa argatee ture suni uummanni Oromoo isaa ta'u uummanni cunqursamtoonni hundi akka gaariitti fudhatanii irratti hojjechaa kan turan sanarratti illee meeqa gaaga'amaa kan turanidha. Haalli kuni hojiirra ooluun ammallee sirna olaantummaa saba tokko olaantummaa gosa tokko sana waan jara sharafuuf jibbinsi sun itti fufee jechaadha. Haalli kun otoo itti jirutti mootummaan amma biyya bulcha jedhee itti wanni jedhu Abiidhaan gaggeeffamu kun immoo irra caalaa sirnicha haala federaalizimii sabaaf sablammii sanayyuu dhiisee sirna impeeriyaalii durii sanatti sirna yeroo Haile Sillaasee fa'aa yeroo Minilik fa'aa ture sanatti deebi'ee afaan tokko aadaa tokko biyya tokko kan jedhuutiin akka sanaatti ka ta'u kan jedhuutiin jalqabee adda bilisummaa Oromoo waan kana fuuldura dhaabbate uummanni kaanillee waan kana fuuldura dhaabbate maaliif walqixxummaa sabaa hin mirkaneessu sirni sun hacuuccaa irratti kan hundaa'edha. Sirni sun afaan nama aadaa sabaaf sablammii kan uggurudha. Kanaaf mirga hin qabu biyyi hundi sabni hundi sabaaf sablammiin 80 ol ta'u hundi biyya kooti jedhee afaansaa, aadaasaa, biyyasaa, qabeenyasaa irratti ajajee yoo barbaade immoo waliin biyya tolfatee biyya Itoophiyaa jedhamtu tolfatee waliin jiraachuu danda'a jechaadha. Inni amma itti jiramu kun garuu faallaa sanaa wanta deemuuf sana keessatti immoo adda bilisummaa Oromoo akka dursaatti wanta fudhatamuuf jibbama jechaadha. Hin sodaatamas jechaadha. Sodaachuu fi jibbuun nama balleessuu hin danda'u garuu adda bilisummaa Oromoo saba Oromoo bira darbee saba cunqurfamaa laphee saba cunqurfamaa hunda keessallee yeroo itti jirudha amma jechaadha. Kanaaf fidha kan uleen itti baay'atu haqa qabatee waan practical ta'u waan biyya sanaaf ta'u waan biyya sana nagaa buusu biyya sana bira darbee naannoo gaanfa Afrikaatti nagaa buusu baatee qabatee wanta deemuuf haqa waan qabatee deemuuf jibbame. Biyyi sun biyya kijibaa waan ta'eef biyya kijibaa keessatti haqa baatanii deemuutu wanjala guddaa itti ta'eetudha adda bilisummaa Oromoo kan jibbame jechaadha. Tole guddaa galatoomaa. Mee asuma irratti haalli amma biyyattii sana keessatti deemaa jiru bakka bu'aa adda bilisummaa Oromoo yookaan immoo haydurii adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa ugguramanii fi haalli dippiloomaasii biyya alaa walitti dhufeenyi isaa maal fakkaata haala kanarratti? Yeroo ammaan kana ugguramuun haydurii adda bilisummaa Oromoo hedduu waan qabsoo Oromoo duubatti deebisu miti. Namoonni itti fakkaate yoo waan kana yaalanis wanta duubatti deebisuuti miti ittuma babal'isa maleesaa jechaadha. Kana silaa istiraatiijii akkasii fudhachuun isaan itti hin turre. Inni akka nam tokkootti duras murteeffateetti dhaqee irraatii mootummaa sanarraatii yookaan achi sirna nama biyya bulchaa jiru kanarraatii amantaan godhatameetu osoo hin taane saba keenyaa fi haga tokko karaa nagaa mirga isaa akka kabatu bira dhaabbanna ka jedhuun itti dabalee uummanni Oromoo jenereeshiniin jalarraa dhufu kuni qabsoo kana fudhatee ofitti fudhatee
mirga isaa falmata laati kan jedhuuti dures kan biyyatti galame malee isaa riiskii guddaadha biyya sana keessatti aadaan poolitikaa karaa nagaa haasa'anii fudhatanii wanti hin jirree fi karaa nagaa jettee yoo dhaqxe qawweedhaan sitti dhufama jechaadha. Kana murteeffateetidha kan duras dhaqee jaallan kaanis kana murteeffataniiti amma dararamaa jiru jechaadha. Jaal Daawud Ibsaas kana keessaatii nama tokkodha jechaadha. Haalli haala kanarratti ilaalee qabatee haalli biyyi ala ilaalchi biyyi alaa fi dippiloomaasiin jiru hedduu waan kana hubatee yeroo hundaa caalaa shira biyya sana keessatti jiru yeroo itti hubatanidha uummanni addunyaa. Keessattuu akka gaariitti hubannaa guddaa kan fide lola biyya Tigraay irratti murni ammaa kun gaggeessedha. Lola biyya ollaa dabalatee foreen armii dabalatee lola naannoo tokko irratti banuun ofiisaa kiraayimii akka ta'e yeroo itti uummanni hubate sana keessatti mirgi dhala namaa fi haalli humanitaariyaan ta'ee fi uummanni haalli rakkisaan hedduun ta'uunsaa kuni keessattuu biyyi mootummaan amma biyya bulcha jedhu kun akkatti saaxilamu godhee jechaadha. Itti dabalee kan amma hooggantootaa fi miseensota adda bilisummaa Oromoo hunda hidhuutti dabalee dura taa'aa adda bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaa sadarkaa hidhaa keessa galchuun immoo ammas biyyi sun dhibbaaf dhibbatti humna qawweetti kan amanu malee isa nagaatti kan amanne ta'uusaa mirkaneesse jechaadha. Namni kun biyya sana keessatti aayikonii Oromooti. Oromoon of umurii isaa guutuu nama qabsoo Oromoof irratti dabarsedha. Nama nagaa jaallatudha. Biyya sana qofaaf otoo hin taane biyya Afrikaaf illee biyya nama nagaa buusuuf carraaqaa jirudha. Namni akkasii yeroo uggurama akkasii jalatti wanni jedhu kun uummatallee hedduu kakaasaa, uummanni addunyaallee mufannoo isaa hedduu argisiisaa jira jechaadha waan kanarratti. Guddaa galatoomaa. Mee haa ta'uuti addi bilisummaa Oromoo jaarmiyaa bal'aa qaba. Keessuma deebinee bulleessinee ilaaluu barbaachisaadha. Addi bilisummaa Oromoo jaarmiyaa bal'aa qaba. Jaarmiyaa inni qabu kana keessa jaarmiyaan hooggantoonni caalmaan mana hidhaa jiru. Ammas immoo adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaas dabalatee ugguramaniiru. Miseensonni adda bilisummaa Oromoo yookaan immoo koreeleen yookaan korri sabaa geggeessee file kun guutummaan mana hidhaa jiru. Eenyutu hoogganaa jedhama adda bilisummaa Oromoo? Addi bilisummaa Oromoo bifa adda addaatiin hoogganamaa muuxannoo qabsoo waggaa 50 ol qaba. Hooggannii fi miseensi hidhamuu yookaan achi rashanamuun waan haaraa amma jalqabe miti. Yeroo hedduu itti deddeebi'ee wanta ta'eef istiraatejii mataa isaa qaba qabsoo akkatti gaggeessu jechaadha. Bifa lamaanii duris kan gaggeessu adda bilisummaa Oromoo qabsoo kaan mul'ataadhaan gaggeessaa kaan immoo haala dhokataadhaan gaggeessaa jechaadha. Kanaaf bifa adda addaatiin uummata keessatti kan ijaarame ni jira. Gosa adda addaatiin jechaadha. Uummata ijaaruudhaan naannoo nagaa eeguudhaan bifa adda addaattis ni jira. Itti dabalee mootummaa keessattis ilmaan Oromoo jajjaboon ni jiru. Akka sanaatti haala adda addaatiin sadarkaadhaan kan ijaarametu gaggeessaa jira jechaadha. Kunis immoo akkuma duriitti itti jabaachaadhuma deema jechaadha. Kana nu hubata uummanni Oromoo ni beeka, inni keessatti hojjetamu ni beeka, dargaggoon Oromoo ni beeku. Karaa ifa ta'ee fi nagaa ta'een yoo ta'uu baate karaa dhoksaa ta'eenis qabsoon itti fufaa jechaadha. Kuni maali? Addi bilisummaa Oromoo uummata Oromoo qabsootti akka jiraatu, qabsoo keessa akka jiraatu barbaadeetoo hin taane haala jireenyaatu hin jiraachuu hin dandeenye. Uummanni sun waan dhiyoo kana amma godhamaa jiru kana hundi keenya hin argaa jirra. Uummanni nagaan bahee nagaan hin galu keessatti Oromoo taanaanati. Yookaan achi immoo qaama bilisiginnaa yookaan achi prosperitii paartii sana hin deeggartu taanaanii lubbuun kee garantii hin qabu, qabeenyi kee garantii hin qabu, bakka jirtutti mana jirtutti ajjeefamtaa, yoo hidhallee ta'e mana hidhaarraati baasanii ajjeesu. Humni hin beekamne naannoo biraarraa dhufee
namni afaan illee hin beekne uummata Oromoo irra qubatee akka barbaade cikkaanee guddaadhaan ajjeesaa jira. Haalli kun jireenya isa dhorke jechaadha. Yoo jireenya dhabde immoo ati falachuun kee hin oolu. Akka kanaatti uummanni bakka bakka jirutti haala isaa mijateetiin gurmaa'eeti qabsoo isaa gaggeessaa jira jechaadha. Adda bilisummaa Oromoo kan barbaadu kaayyoon isaa adeemaa jira. Hoogganoonni isaa, miseensonni isaa kaan ari'amanii, kaan ajjeefamanii, kaan biyyarraa bahanii haa jiraatanii malee uummanni Oromoo bal'aan qabsoo isaatti gaggeessaa jira. Ala inni jirus hamma danda'een gaggeessaa jira. Yeroo ammaa sadarkaan itti uummanni irratti biyya keessaa fi alatti wanni godhee jiru itti fuulleffatee jiru mootummaa ce'umsaa naannoo Oromiyaa ijaarrachuudha. Yoo sana hin taane of difeendi gochuun hin danda'amu. Mootummaanis biyya sana keessa diigameera. Wanti amma jiru oliif gadi fiiganii nama ajjeesuu duwwaadha. Maleesaa bulchiinsi wanta hin jirree fi haala kana keessatti uummanni of ijaaree biyya keessaa biyya alatti tokkummaa isaa jabeeffatee uf tiksu difeendi of godhuun isa jalqabaati. Kanaaf akka sanaatti gaggeeffamaa jira jechaadha. Tole, guddaa galatoomaa. Mee amma gara mootummaa Itoophiyaattis hin deebisa. Mootummaan Itoophiyaa hooggantoota dhaabaa adda bilisummaa Oromoodhaa fi KFO kan akka jirutti mana hidhaatti galchee jira. Haalli bu'uura inni ittiin ka'e immoo biyya kana filmaataan ceesifnee uummati nama isa bulchaa filatu kan jedheetti kan inni ittiin jalqaba seene. Yeroo ammaa kana hooggantoota dhaabolii hundumaa yookaan immoo waajjira isaanii cufee miseensota isaanii hidhee dabalee immoo hooggantoota gurguddoollee kan bakka sadarkaa ijaarra jiranis ogguruudhaan kan inni agarsiisaa jiru. Dabaluun sa'aatii ammaa kana mana hidhaatii baasellee nama ajjeesaa jira. Yeroo hedduu dhumaa jiru, namoota Oromoo hedduun ajjeefamaa jiru, akkuma dhagahamaa jiru. Haala kanarraa ka'uudhaan haala suukanneessaadhaan nama dambe mucaa dhalataa umurii waggaa 20 keessa jiru magaalaa Dambidollootti fannisanii naannoo Addabaabaay jedhamutti illee rashananii ajjeesaniiru jechuudha. Inni kun sooshaal miidiyaa irra haalaan deddeemaa jira jechuudha. Itti dabaluun filmaata geggeeffanna jedhanii haasa'aa jiru. Gochaa akkasii suukanneessaa kana gochaa utuu jiranii filmaata kana geggeeffachuu ni danda'u. Uummanni bilgaasa filmaata isaan geggeessan kana fudhachuu ni danda'a jettanii yaaddu akka dippiloomaasii tokkotti. Filmaanni waa'een filannoo erga jalqabee irraa jalqabeeyyuu wanta akka hin taane haalli mul'isu hedduutu jira jechaadha. Tokkoffaa nagaadhaan jaarmaya poolitikaa adda addaa wajjin wal dorgomneeti filmaata gaggeessinaa kan jedhu tu dhiyaatee ture sun jalqabumarraatti fashale hin hojjenne. Dirree poolitikaa banna jedhameeti jalqabame gaafa jalqabame dirreen poolitikaa irra caalaa cufame. Hojiin poolitikaa jaarmota waliin hojjetan rakkina jiru filmaata bira toon ga'iinu wanta furataman hundaa waa tokko wanti hojjetame hin jiru. Carraan karaa nagaa dorgomii godhanii dhibbaaf dhibbatti cufame. Instituutiiniin filannoo sanaaf qopheessan waan akka boordii filannoo qaama seeraa qaama nagaa eeguu biyya eeganii hundi independent miti. Kan mootummaaf hojjetamedha. Paartii tokkoof kan hojjetamanidha. Hariiroon adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduu erga wal mallatteessanii jiru. Hariiroo nagaadhaan waliin haasa'uu fi furmaata barbaadu otoo hin taane hariiroo konfliktii fi falmii ture waggaa sadan darbe kana. Kana keessatti carraan adda bilisummaa Oromoo fi mormitoonni kan jajjaboonni filannoo keessatti of qopheessan hin turre jechaadha. Maaliif day one irraa jalqabee haraas gochuutu jalqabamee namoota hidhuu, waajjira jalaa cufuu, isa kan lola itti bobbaasu, naannoo Oromoo dhaaba kana deeggara jedhamee ilaalame sababa humni hidhate keessa jira jechuudhaan command post jala bulchuu haala kanaatiin wanta ta'eefiin filmaanni durarraa jalqabeeyyuu karaan isaa hin tolfamne
akkaataatti filmaanni sun gaggeeffamullee hin tolfamne jechaadha. Amma immoo ittuma akkuma filmaatatti dhiyaatamaa jira deemeetiin haalli jiru wallabbiin jiru konfliktiin babal'achaa dhufu nama ajjeesu humnaan filannoo yoo galmeeffamte malee jiraachuu hin dandeessu, karaarra deemuu hin dandeessu, makiinaa oofuu hin dandeessu jechuun kuni filmaata otoo hin taane just humnaan nama kana akka barbaadan godhanii fakkeessanii filatameera akka jedhamuufidha. Maleesaa filannoon duras karaan itti deemaa ture sirriin turre, ammas filannoon gaggeeffamuu hin jiru. Yoo gaggeeffames gatii hiikaa tokkollee hin qabu. Maaliif qaamni dorgomu hin jiru. Kan filatus kan filatamus qaamuma tokkodha jechaadha. Prosperity Partyidha jechaadha. Jalqabarraas akkatti qophaa'es sun qaamumti sun akka legitimacy argatuuf maqaa filannootiin akka legitimacy argatuuf wanta ta'eef sanadha jechaadha. Kanaaf filannoon waa'ee filannoo ugguramu kanarraa bahee kan jedhamu kun yeroo isaa itti darbee jira. Sana miti amma kan uummanni Oromoo fi saboonni cunqurfamoon kan itti fuulleffachuu qaban akkamitti biyya keenya seef goona akka jedhu sanarratti fuulleffachuu qabu. Akkamitti naannoo keenya kan diigame ijaarranne uf tiksina kan jedhamu sanarratti fuulleffachuu qabu. Sana waan taane abbaan fedhe dhufee iddoo fedhe irraa dhufeeti ajjeesee deemaa jecha. Ajjeechaan amma godhamaa jiru kunis akka dur bara Haile Sillaasee namni tokko yoo hate gabaatti geessanii fannisu jedhanii uummata waamanii ilma hiyyeessaa tokko mucaa hiyyeessaa tokko karaa irratti ajjeesuun kiraayimiin kana caalu hin jiru. Waan kun jarri ufumti warri biyya bulchaa jedhamu kun iyyuu gorsa isaan barbaachisa. Inni kun eessayyuu hin geessu nama ajjeesuun otoo furmaata ta'ee biyyoonni hedduun maas mardar godhan bakka tokko ga'u ture jechaadha. Akka sanaatti ta'uutti hin jiru. Kanaaf ammallee naannoo isaatti deebi'ee of ijaaree Oromoon tokkummaa isaa uummanni naannoon cunqurfamaa jiru kun walitti dhufee of ijaaree naannoo isaa tikfachuuf gara fuulduraatti instituushinii dhaabbatee mootummaa ijaarrachuutti jira maleessa inni amma jiru kun just shiftaadhuma. Tole guddaa galatoomaa Dr. Barsiisaa. Mee amma addi bilisummaa Oromoo akkuma sira dubbanne jaarmiyaa bal'aadhaan jira. Jaarmiyaa bal'aadhaan jiru kana keessatti haalli biyya Itoophiyaa keessa jiru Oromoodhaaf mijaa waan hin taane bahees galuu dadhabee hidhamaa jira, du'aa jira. Kanaafuu mootummaan ce'umsaa dhaabbachuu qaba jedhee kanaan dura labsee ture. Mootummaan ce'umsaa sunis akka hojiirra oolu jedhamee ture. Mee haala amma deemaa jiru kana mootummaan ce'umsaa kun hojiirra ooleera Oromiyaa keessatti? Mootummaan ce'umsaa bakka hedduutti bu'uurri isaa ijaarameeti jira. Kan ammoo uummanni Oromoo biyya keessaas biyya alaas intensively irratti hojjetamaa jira. Akka dursa isa jalqabaatti kan jiru sanadha. Maaliif yoo sana hin taane uummanni sun nagaasaafis garantiin arganne mootummaan protect isa godhu hin jiru kan isa ajjeesu malee. Kanaaf bu'uurri bakka hedduutti ijaarameeti jira. Sanarratti jiramaa jechaadha. Mootummaa ce'umsaa sana ijaarrachuu fi uummati Oromoo ofiidha ofitti fudhate. Uummanni sabni Oromiyaa keessa jiru lammiileen Oromiyaa ofiidha fudhatanii haalli kun nu baasa jedhaniiti fudhatanii adda bilisummaa Oromoo propose godhe yaada isaa dhiyeesse maleessa kan ofii hojjetachaa jiru uummatadha. Kunis immoo uummanni jaarmiyaa qabu adda addaatiin civil society dabalatee uummata maguddoo biyyaa dabalatee dargaggoo dubartoota maalti walitti dhufeeti uf defend godhuuf uf tiksuuf instituushinii mataasaa kan isaan ajjeesne kan isaan balleessine kan isaan diigne sanarratti akka fedhii isaatti hojjetate sana booda gara mootummaa ijaarrachuutti deemuufidha kan haalli sun itti wanni jedhamu kun immoo sadarkaa grassroots irratti hojjetamaa jira. Sadarkaa gaariirra jiraachuu danda'ama. Tole galatoomaa Dr. Barsiisaa. Mee egaa haala mootummaan Itoophiyaa muddamsuu keessa jiru kanarraan ka'e lolli karaa hundaan itti hammaachuudhaan kan ka'e kumaandi poostii bakka garaagaraatti naannolee Oromiyaatii fi adda addaa naannoo gara Walloottis kumaandi poostii labsee jira.
Kumaandi poostii labse kana keessatti kumaandi poostii kanarraanii haalli mijaa'uu dadhabuu irraanii amma deebi'ee immoo deebi'ee TPLF fi warra shanii jedhanii shororkeessummaatti moggaafne irraa waan jedhamtu ture. Shororkeessummaan kun kan nama ajjeesaa jiru isaani, kan nama hidhaa jiru isaani, eenyutti shororkeessummaa kana moggaasuu danda'u? Maaliif moggaasan jettanii yaaddu akka dippiloomaasii tokkootti isin? Faashiniin shororkeessa labsu beekamaadha biyya sana keessatti. Inni kun kan jalqabaa miti. Gaafa 2009 mallas akkasuma shororkeessa jedhee labsee ture. Innis yeroo sana qaama mormitootaa kan ittiin rukutu uummata addunyaa dogoggorsuuf jechaadha. Seera kana baasnee jirra. Akka seera kanaatti adamnee ajjeesnee yookaan achi hiine jechuu barbaadaniitidha jechaadha. It doesn't work, hin hojjetu. Shororkeessaan isa hiikaan isaa understandii ta'e kaayyoo tokko malee nama ajjeesanoo saaman osoo hin taane shororkeessaa jedhamee inni biyya Itoophiyaatti dhimma bahamu mormitoota siyaasaa ittiin rukutuuf jedhamee kan tolfame taagiidha. Leebilii sanadha jechaadha. Sanadha amma inni kun hojjetaa laati ka jedhuutinidha. Amma dhiyoo kana kan baasanii shanee fi TPLF shororkeessaa jennee galmeessine yeroo murteessine irra kan jedhan jechaadha. Differensii uumuu hin jiru. Shororkeessaa already shororkeessaan kan jiru sana dura qaamotiin Oromoo adda addaa mootummaa kun ofiisaa shororkeessaadha kan jiru baasee iyyuu ture. Kan shororkeessu kan siviilii ajjeesudha. Kan shororkeessu kan nama saamudha. Kan shororkeessu kan garaa laafina malee mana namaa gubu, loon namaa gubu, bosona gubudha. Kun immoo practically kan godhaa jiru sababa warra shanee yookaan achi egaa I think waraana bilisummaa Oromootiin shanee jedhanii baasan natti fakkaata. Garuu dhiyoo kana amma abbumti fedhe Oromoon kan Prosperity Partiin deeggarre shanee jedhama. Sababa sanaatiin qabeenyaa barbaadaa jiru, lubbuun namaa badaa jiru akka sanaatti. Shororkeessaan literally yoo namni hiikaasaa itti kenne haami shororkeessaa jiru mootummaa. Darbee garuu jara kana shororkeessaa jedhanii galmeessuun differensii uumuutu hin jiru. Maaliif waan yeroo ammaa kana itti labsii farra shororkeessaa jedhanii baasan kuni warra addunyaatu biyya sana karaa nagaa teessanii yoo furtan malee rakkinni suni firamuu hin danda'u. Filmaata otoo hin taane filmaata sana dura rakkinni waliin haasahameeti furamuuti qaba. Rakkinni hedduudha. Gama Tigraayitiin kan jiru, Oromiyaa keessa kan jiru, Benishaangul keessa kan jiru, naannoo Walloo kan jiru, naannoo Afaarii fi Somaalee gidduu kan jiru, bakka hundaa harka 100 keessaa 75 biyyi jeequmsa keessa jira. Haala kana keessatti filmaata godhachuu hin dandeessani. Kanaaf nagaadhaan dura haasawaa jennaan nagaa sanaan haasa'uu wanti sodaataniif warra sodaatan keessaati tokko waraana bilisummaa Oromoo kan biraa TPLF waan ta'eef jara kana dafneetti leebilii goona farra shororkeessummaa itti baafnee ka jedhuun tolfataniiti gadi baasanii jechaadha. Innis wanta hojjetu hin qabu jechaadha. Amma kanaafi sababni biraatiin jiru warruma morman ittiin seeraan adamne jechuu barbaadaniitudha garuu hin hojjetuu fi hin hojjennes. Mee asumarratti egaa addi bilisummaa Oromoo akka biyya galeenii bakka buufata boordii filannootti galmaa'ee jira. Waraqaa ragaas kennameefii jira. Garuu haala irra gahaa jiruun filmaata keessaa baaseera. Amma jarri kun filmaata gaggeeffanna jedhanii deemanii jiru. Addi bilisummaa Oromoo fuulduratti akeekin isaa maali? Maalirra jira jettanii yaaddu? Maal gochuu qaba filmaata keessaa galmaa'anii addi bilisummaa Oromoo? Addi bilisummaa Oromoo duras kan dhufe qabsoo sadarkaa addaatti tarkaanfachiisna kan jedhuutinidha. Karaa nagaa heera mootummaa heera Itoophiyaa jalatti galmeeffamne karaa nagaa falmine yoo tarii karaa nagaa furuu dandeenye haga tokko yaallaa kan jedhuutinidha.
sana keessatti mootummaa boordi filannoo keessatti galmeeffamuun kiraateeriyaa mootummaa tokko waan ta'eef achi keessatti galmeeffamuu fi iyyata galchatee adda bilisummaa Oromoo iyyanni suni akka salphaatti hin turre galmeessuun iyyuu didamee yeroo dheeraa sababa adda addaa akka addaatti baasanii sababa adda addaa itti godhanii lafarra harkisaa erga turaniitii booda haaluma uummata Oromoo sodaachuudhaan galmeessanii akkuma galmeessanii garuu gama biraatiin immoo sochiin isaa akkuma dura jedhee dhibbaaf dhibbatti uguramee jira. Waajjirri hin jiru, miseensi hin jiru, hoogganni hin jiru, hundi jala bu'ameeti hidhaa fi dararamni irra gahaa jira. Maqaaf galmeessanii adda bilisummaa Oromoo obsaan yeroo meeqa itti deddeebi'ee haala jiru boordii filannoo isa galmeessee jiru sanatti iyyatus deebiin hin argamnee fi akkuma dura siin jedhee boordiin filannoo sunillee loogii mootummaaf kan loogudha malee isaa kan independent ta'e miti. Kiraateeraa isaa hin guutu adda bilisummaa Oromoo kana inni beekaa garuu tariika jedhuudhumaatinidha jechaadha. Kanaaf dhiibamee wanni kanas keessaatii bahe jechaadha. Maaliif waajjirri hin jiru, miseensi hin jiru, hundi hidhamee jira. Practically akkaataa filmaata keessatti gaggeeffamu iyyuu hin jiru jechaadha. Namoota kaandideet ta'an iyyuu dhiyeeffachuu hin danda'u jechaadha. Maaliif miseensi hundi, deeggartoonni hundi, warri taajjaban illee hundi mana hidhaa wanta jiraniif practically wanti adda bilisummaa Oromoo itti gara filmaataa keessatti socho'uu danda'u hin jiru. Harkis miillis hidhamee wanta jiruuf dhiiseera jedhee ibsa baasee jechaadha. Kana hin taane kana akka kanaatti qabsoo inni fuuldura akkamitti fufa yoo wanni akkamitti fufa qabsoon Oromoo inni jedhu duras filmaanni akka oopshinii tokkotti dhufe malee mootummaa biyya sanaa impaayera sana keessatti karaa nagaa falmanii filmaata waliin taa'anii akka sabni uummanni filatetti yeroo itti godhame hin jiru. Miraakilii miti kun waan duris baree dhufeef waan ta'eef adda bilisummaa Oromoos kana durumarraa antisipeet godhaa ture. Kanaaf qabsoosa karaa biraa itti fufaa jechaadha hamma mirgi Oromoo kabajamutti. Kan ammoo uummanni Oromoo ammasitti jira. Qaama sana keessaa tokko kun mootummaa ce'umsaa naannoo Oromiyaa ijaarranne naannoo keenya tikfachuu qabna. Naannoo keenya tikfanne sana booda isa kan sababa biraa wajjin haasa'uutti dandeenya kan jedhuutiin itti jirama. Adda bilisummaa Oromoo sana deeggaraa jechaadha. Galatooma Dr. Barsiisa mee haaluma kanarraa ka'uudhaan jaarmiyaan adda bilisummaa Oromoo biyya alaa jiru waa'ee mootummaa ce'umsaa kanarrattis haalaan hojjetaa jira jettaniitu dippiloomaasii inni dhaaba kanaaf hojjetaa jiru haala ammaa moo waa'ee mootummaan Itoophiyaa dhiibbaa irraan ga'e kanarratti dippiloomaasiin irratti hojjetamaa jiru jira? Dippiloomaasiin dhaabbataatti hojjetamaatti kan jira hin jira. Haalli hariiroon adda bilisummaa Oromoo fi mootummoota biyya alaa mootummaa gamtoomee Awurooppaa kan United Nations fi kan fakkaatan kun yeroo yeroodhaan haala jiru kana quba qabu ni hubatu. Waan yoo kana realize godhan tokko yoo jiraate adda bilisummaa Oromoo karaa haqaa qabatee deemuusa sana duwwaa otoo hin taane biyya sanaaf furmaata kan ta'u oopshinii biyya sanaaf ta'a jedhee qabatee deemuusa waan hubatamee fi akka addaatti encourage godhaa jiru adda bilisummaa Oromoo jechaadha. Kanaaf haalli dippiloomaasii nama hubachiisuudha. Faaktii jiru nama hubachiisuudha. Alternaatiivii jiru dhiyeessuudha. Alternaatiiviin adda bilisummaa Oromoo dhiyeessu biyya sana duwwaa otoo hin taane gaanfa sanaaf iyyuu soluushinii guddaadha. Kana amanaa dhufaniiru warri biyya alaa. Akka kanaattidha kan dippiloomaasiin hojjetamaa jiru jechaadha. Tole Dr. Barsiisa mee sagantaan keenya gara goolabuutti dhiyaatee jira. Mee yoo ergaa qabaattanii haala adda bilisummaa Oromoo keessa jiru kanaa fi uummata Oromooti waan ibsatan yoo qabaattanii mee daqiiqaa lamaan tokko isiniin kenna.
Hayyee wanti ibsamu haaraan hin jiru dhaamsi Oromoo fi lammiilee Oromoo fi ani qabu waggaa dheeraa falme uummanni kun mirga isaaf irratti dhumee irratti hiyyoomee biyyaa bahee ilmaan isaa itti gabbaree maal ta'ee garuu achuma jiran mallee mirga isaa wadda yerootti kabajatee hin jiru. Rakkinni baruma baraatiin itti daddabalamaa itti dhufe galii iddootti yaadni isaa galii gahee tokkollee hin jiru. Garuu gatii guddaatti kaffaleera uummanni lammiin biyya Oromoo. Kanaaf haala kana mallee itti jabaatee mirga isaa kabachuurraa falmachuurraatii kanaaf filmaata biraa hin qabu. Biyya sanarraa akka jirutti godaanuu hin danda'u. Eessayyuu dhaquu hin danda'u. Rabbi achirratti isa uume. Biyya isaa irratti jiraatee keessa jiraachuuf immoo mirgi isaa kabajamuufii qaba. Haga tokkollee haa ta'u. Uummanni otoo gibira kaffaluu otoo mootummaa kooti jedhee jiraatuuti dhaqee maqaa mootummaatiin yeroo dhala isaa jalatti ajjeesu, yeroo qabeenya isaa jalatti barbadeessu, yeroo jireenya isaa diigee alakka bulu taasisu manarratti gubu kana caalaa wanti nama godhu hin jiru. Kanarratti jabaatee falmachuurraatii kan hafe eenyuyyuu dhufee falmuufii hin danda'u. Faranjiin falmuufii hin dandeessu. Uummanni wal qabatee differensii gidduu isaa jiru garaagarummaa xixiqqoo gidduu isaa jiru sana dhiisee waa'ee biyya isaa fi nageenya isaaf jireenya isaa irratti falmatee biyya sana gara nagaatti deebisuu itti jira. Kuni uummata Oromoof sabaa fi sablammii naannoo kibbaa jiruuf wanti ni dabarsudha. Inni biraa uummatni Itoophiyaa walii galatti haala ammatti deemaa jiru kuni biyya sana kan balleessu malee kan ijaaru miti. Keessattuu qaamni mootummaa durii bara sira impaayera sanan deebisa jedhee olii gadi cecehaa jiru biyya sana moordiiga malee deebisee akka hin ijaarre hubachuutti jira. Yeroo ammaan kana biyya sabaaf sablammii 85 ol ta'u keessa jiru keessatti lammiin tokko sabni tokko isa tokko caalee isa tokkooti ol ta'ee ani si bulcha yerootti jedhu miti. Jaarraa 21ffaa kana keessatti namni hundi dammaqee mirga isaa beeka, kabajachuu barbaada, walqixxummaa barbaada. Haala kana keessatti uummanni Oromoo, uummanni guddaan hamma kana uummata saba bicuudhaan ammaan booda deebi'ee jalatti bulee aadaa kan isaa dhiisee kan saba biraa fudhatee afaan kan isaa dhiisee kan saba biraa fudhatee aangoo politikaa ka sabni biraa fidee irratti fe'u jalatti buluun waanta hin dandeenyee fi uummanni kana yaadan barachuun walitti jiru piraaktikaalii waan lafarra jiru hubachuu ofii deebi'anii sabaaf sablammii fi uummata biyya naannoo sana walitti dhufanii waliin haasa'uuti malee carraan amma argadhe jedhanii noo kana achi amma mootummaan kan mootummaarra jiru nu gargaara jedhanii saba waggaa 100 meeqa waliin jiraatan wajjin wal dhabanii konfliktii uumanii garaagartummaa babal'isuun badiin sun irra caalaan iyyuu isaaniif waan ta'uuf kanarraa barachuu qabuun jedhaan isaanillee. Uummanni addunyaallee wanti hubachuu qabu biyyi sun akka ammaan duraatti gartuun tokko olaanee inni tokko jalatti buluu akka hin dandeenye sana hubatanii haala walqixxummaaf dimokiraasii kan hunda ammate inclusive dimokiraasii kan ta'e irratti yoon hojjenne hariiroon isaan biyya sana wajjin fuulduratti qabanillee gatii hin qabu. Biyyi sunillee akka isaan yaadanitti jiraachuu fi hin dandeessu. Kanaaf isaanillee approach isaanii jijjiirrachuu akka qaban jedheetanii kana dhaamachuun barbaada. Reyaaliitii amma lafarra jiru irratti hundaa'ee kan uummanni kabiyyaas inni biyya bulchuuf cololi'aa jirus inni wanni ta'es walitti dhufee waliin mari'atee rakkina sana waloodhaan furu yoo hin taane akka amma olii gadi fiiganii nam filatamaa yookaan achi filatamee waggaa 5-6 biyya sana bulchee sana booda inni jedhamu sun sana booda biyyi sun badii guddaa keessa seenti. Badii sanarraatii hambisuu fi uummanni ammarraatii jalqabee itti yaadu qaba jedheetan yaadu.
Tole, guddaa galatooma Dr. Barsiisaa Barii itti gaafatamaa dippiloomaasii adda bilisummaa Oromoo biyya alaa dhiyaattanii adda bilisummaa Oromoo maal akka keessa jiru yaada bal'aa nu keessaniif guddaa galatoomaan isin jedha. Ayyeessinillee hedduu galatoomaa fayyaa ta'aa jabaadhaan jedha. Hordoftoota keenyaa kun walabummaa News Network sagantaa marii keenyaa har'aa Dr. Barsiisaa Barii waliin goone kanumaan xumurraa nagaatti.